Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Abbaa obboleessa keenya kana haajaa isatti jirtu Rabbii keenyatu beeka. Wanni isa dhibde illee Rabbii keenya, waan isa dhibde, waan mushkilaa isa ta'e Rabbii keenya beeka. Haajaa isaa dhaasani, yaa Rabbii keenya, dandeettii keetiin wanni si dadhabsiisu tokkollee hin jiru. Wanni si afoo dhaabbatu tokkollee hin jiru. Haajaa isaa dhaasan, yaa Rabbi, nu baasi. Waan isa rakkisee jiru san, yaa Rabbi. 50,000, 50,000 naa godhaa inshallah, 50,000. Allahu Akbar. Ayye, Allahu Akbar, Masha Allah, Rabbiin si haa barakachiisu abboo. Eywa, bismillah. Haajaa isaa san, yaa Rabbi, baasiif. Waan inni yaade sanii olitti, waan inni yaade olitti, akkaataa itti naa hiikamti jedhee itti yaade sanii olitti, yaa Rabbi, haajaa isaadhaa baasiif. Waan inni itti yaadeetiin naaf taati jedhe, karaa kanaan naa haa taatu jedhe sanii olitti mushkilaa isaadhaa irraa hiikiitii. Karaa bareedaa irratti, yaa Rabbi, qajeelchiif. Jireenya isaadha jireenya mushkilaa osoo hin taane, jireenya rakkoodha osoo hin taane, jireenya bal'inaadha, yaa Rabbi, taasisiif. Karaa gabaabaadhaan, karaa inni hin yaanneen, karaa inni naaf ta'an jenneen, yaa Rabbi, asii isaaf ta'e. Yaa Rabbi, isaaf ta'e. Yaa Rabbi, isaaf ta'e. Rakkoo isatti jirtu, deenii isatti jirtu, cinqaa isatti jiru guutuu situ beeka. Keessa isaadhaa nuti hin beeknu. Atuu beektaa, yaa Rabbi, waan isa rakkise, waan naaf hin ta'u, naaf ta'a, naaf hin ta'u jedhee garaa irraa murate hunda akka isaaf ta'u, yaa Rabbi, taasisiif. Yaa Rabbal Aalamiin, yaa Rabbal Aalamiin, yaa Rabbal Aalamiin, yaa Rabbal Aalamiin, yaa Rabbal Aalamiin. اللهم يسر له، فإن كل أمر عسير عليك يسير. اللهم يسر له، اللهم يسر له، فإن كل أمر عسير عليك يسير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت تجعل العسير سهلا يا رب العالمين. يا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل، سهل له الأمور يا رب العالمين، سهل له الأمور يا رب العالمين، سهل له الأمور يا رب العالمين. Obboleewwan keenya warri rakkoon garagaraadha bakka biraatti jirtu, warra asin dura niyyatu, warra niyyaa waan niyyatu dhabee rakkate hunda isaatu, hunduma keessa rakkoo isinitti jirtu Rabbi keenya beekaa. Ka deeni isinirra jirtu, ka rakkattanii waan nyaattan dhabdan, kan mana kiraa dadhabdan, ka bakka jirtanii hojii dhabdan, Rabbiin keenya hunda keessanuu quba isin qaba. Rakkoo isinitti jirtu Rabbi isinirraa haa kaasu. Rakkoo isinitti jirtu Rabbi isinirraa haa kaasu. Rakkoo isinitti jirtu Rabbi isinirraa haa kaasu. Waan isin niyyattanii olitti Rabbi isinii haa ta'u. Karaa isin hin beekneen Rabbi jiruu teessan haa jijjiiru. Karaa isin hin beekne Rabbi jiruu teessan haa jijjiiru. Xaa'aa isaa irratti Rabbi isin haa tiksu. Imaana Rabbi isin haa guutu. Akkasii goobazii keenya, atillee Rabbiin yaada muraada kan keedha waan ati yaadde olitti Rabbiin si haa guutu. Tokkoon jedhu, Rabbiin niyyaa kan keedha si haa guutu, si haa barakachiisu, waliin si haa deemu. Jiruu baadiyyaa irraa gara Ustaaz, I think magaalaatti Rabbiin si haa inni jijjiiru, barakaa inni Rabbiin siif Suudii haa jira godhu. Riyaala Suudii 1000 jeena fakkaata. Mucaan fira kiyya warra Suudii jira. Lakki, kan biyyaa jechuu jira. Awoo, biyyaa jira mite. Oomita jirtaa sana galtee? Okay. Awoo, An Suudii shaakali irratti biyya. moo? Oh, an Suudiiti. Ustaaz, mucaan fira kiyya Suudii irratti hin quba qabaana duuba galee yaa anumaa irraa guuta waan inni jedhe. Meeqatti guuttare? Guute akkasii isuma qabnaa, qoy, Ameerikaa jira. Ayyaa, 1000 jeemi, 10,000 waan inni duraan jee riyaala 1000 jeeminni wayya akkas jee jeen himemi inni waanuma isaa waan inni jedhu dhiisee firraa dhiifatu, riyaala 1000tti Suudii anuma irraa naqa. Yaa Rabbi, alhamdulillah. Rabbiin si haa barakachiisu, Hashir Khalifa, Rabbiin si haa barakachiisu, barakadhu, oliin si haa deemu, bo mul'adhu, ol deemi. Beekumsallee beekumsarraa Rabbiin siif haa dabalu. Isin lamaan iyyuu, Rashaad illee ka yaada kana dhufeetiin kennate, wallahi niyyaan isaa jajjabu waan taateef tanaa Rabbiin godheefi. Alhamdulillah, baga dhuftee goobazii koo, baga niyyattellee Rabbiin barakaa siifillee haa godhu. Duniyaa barakaa qabdullee Rabbiin siif haa kennu, niyyaa kan keellee siif haa guutu. Rabbiin jazaa kan kee si haa kafalu. Khaliifaallee kasirraa bakka bu'ee waan jedhe san bakkaan gahe, abboo, waan ati jette Rabbiin bakkaan sii haa gahu. Yaada muraada kan keedha Rabbiin si haa guutu. Waan ati yaadde olittu Rabbiin siif haa ta'u. Ilmaan kan kee, ijoollee kan keessan illee Rabbiin ta diinaa irratti guddattu, ta ummata dhaaltu Rabbiin si haa taasisu. Ta bakka guddatti argamtu Rabbiin siif haa godhu. Barakadhu, Rabbiin si haa barakachiisu. Hayyee, tole, eshi Khaliifaanii riyaala Suudiidhaa 1000 jechuun takriiban 40,000 akkas jala dhiyaata, akkas dhufa na fakkaata. Rashaad, atilleen barakadhu. Hayyee, tole, eenyutti dabarraa? Obsinaan dubbadhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah, Rabbi isinirraa jaalatu, umrii teessan Rabbi haa dheeressu. Wallahi waan gaarii jirtanii. Anilleen 15,000 Itoophiyaan hin naqa. Akkasii du'aa nu godha inshaa Allah. Ayyee tole obsinaan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Rabbiin barakaa si haa godhu obsinaan teenya barakadhu Rabbiin oliin si haa deemu duniyaa tantee keessa barakaa Rabbiin si haa kaa'u ilmaan kan kee keessa barakaa Rabbiin si haa kaa'u yoo ilmaan qabaatte yoo bultii illee hin qabaatin ammoo bultii bareedduu Rabbiin siif haa kennu abbaa warraa kan keellee abbaa warraa ka dhaabbatu tolu dubbatu tolu ka waa hundaan bareedu Rabbiin sitti haa qabu. Ka diinaa islaamummaadhaa qabu, ka islaamummaa qabu kani iimaana qabu Rabbiin sitti haa qabu. Rabbiin si haa barakachiisu. Tamaam obsinaan qarshii 15,000 jettee Rabbiin yaada muraada kan kee waan ati yaadde olitti Rabbiin si haa guutu nuti dubbannee sii guutuu hin dandeenyu waan ati yaadde olitti Rabbiin si haa guutu. Am. Ustaaza asumaanuu ijoollee ni qabnaati du'aa'ii nutti godha inshallah akka Rabbiin diin kana nuuf laaffisuuf wallahi ati olluma haashir kana jirra. Wal beekuu hin oolu na fakkaata. Du'aa'ii jabeessaa nutti godha. Okay. Rabbiin isin haa barakachiisu abboo isin haa tiksu. Ameerikaa kanatti kunoo ijoollee nama jalaa fudhatanii balleessuu jiranii ijoollee teessan Rabbi isin haa tiksu abboo dubbiin jajjabaa biyya ambaa kanatti biyya faranjii kanatti namni akka amma ihsaa'iyyaan mul'isutti yookaan ammoo akka wannaan mul'isutti jechuudha. Diraasaan yookaan qorannoon mul'isutti dhaloota waggaa 75n booda zariin kan keedha gara Islaamummaa dhiiftee akka yaatu mul'isaa jira jechuu. Namni Ayirooppaa homaama jedha malee warra amma deeme kanatu warra Islaamummaa harkaa qabatee deeme kanatu bareedaadha malee zariin kan kee ati ilma dhalchitee ilmaan kan kee ilmaan dhalchanii gaafa jedhan wanni sun badaatuma badaatumaan deema. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isinii haa tiksu abboo ilmaan keessan isinii haa tiksu ta islaamummaa dhaaltu Rabbi isinii haa taasisu. Rabbiin hin danda'aati biyyuma isin jirtan san keessatti ijoollee ummata keessa mul'attu Rabbi isinii haa godhu. Rabbiin barakaa siif haa godhu. Tamaam. Hayyee tole Biiftuu itti fufi. Biiftuu jirtaa? Hayyee Faaxumaa itti fufi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayya Ustaaz, ji'a kana dhuma irratti 20,000 nan galcha 20,000 Itoophiyaa. Allahu akbar masha Allah masha Allah Rabbiin si haa barakachiisu Faaxumaa teenya barakaa Rabbiin siif haa godhu Yaada muraada kan keetii olitti Rabbiin siif haa guutu waan ati yaadde olitti Rabbiin si haa guutu niyyaa kan keedha sadaqaa tan teedha tani ibidda jahannam sirra tiisitu Rabbiin siif haa godhu barakadhu Rabbiin si haa barakachiisu qarshii 20,000 jetti Faaxumaan xumura ji'a kanaa irratti jechuu taqriiban ji'a xumura ji'a kanaa jechuun asirraa bultii meeqa jechuudha bultii 20 wayi akkas naannoo saniimi. Eeywa akkasi Rabbiin si haa barakachiisu Faaxumaa teenya barakadhu Rabbiin waliin si haa deemu diinaaf duniyatti illee barakadhu aakiratti illee Rabbiin najaa si haa baasu ibidda jahannam jala warra janata isaa dhadhaalu Rabbiin haa taa isin isin haa taasisu tamaam eshi akkasuma itti fufaa yaa jamaa Ahmad itti fufi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu ustaaz? Nagaa alhamdulillah fayyaadhaa. Nagaa alhamdulillah inshallah anillee yoo rabbiin naa laaffise boriif iftaan yoo kanaa qaqqabu taate ergeera 10,000 Itoophiyaan galcha du'aa naa godha ijoollees qaba ijoollee tiyyaa xiqqoo na jala wanni jedhame du'aa naa godhaa fi inshallah yoo bor naa dhaqqabe borii nan galcha yoo bor hin dhaqqabin hamma jimaatatti yoo ayyaana kanaaf akka tasaa qabame du'aa naa godha. Maasha Allah. Alhamdulillah. Eeywa qarshii 10,000 jetti kookeet Oromoodha. Rabbiin yaada muraada kan keedha siif haa guutu. Ijoollee tanteellee guddisa bareedaa irratti Rabbiin si haa guddisu. Barakaa Rabbiin siif haa godhu. Addunyatti illee akhiratti illee nama barakatu Rabbiin si haa taasisu. Ilmaan kan keetii wajjin milkaa'i. Duuna diiniif duniyattillee barakadhu. Duniyaa tanteellee qabeenya kan keedha ka tikfamu ka barakaa qabu Rabbiin si haa taasisu. Account ስጡን እያለ ነው ናስር። ይኸው ከታች አለ እኮ ካሊድ እየለጠፈ ያለው የኛ አካውንት ነው። ባህሉ በላቸው የሚለው ማለት ነው። Screenshot አድርገህ ይዘው። Rabbiin barakaa siif haa godhu kookee teenya. Rabbiin barakaa siif haa godhu. Galchi boruu iftaan yoo dandeesse akkasumatti yaaliiti galchi akkasuma gochuutu gaariidha. Rabbiin barakaa Inshallah siif haa godhu bor keessan. bor bornaa dhaqqabnaan inni isinii galcha itti kenneera waan ta'eef borin gala yoo naa gale hin galcha inshallah yoo rabbiin naa laaffise. Tamam. Rabbiin si haa barakachiisu. Hayyee Inshallah. Hayaati jirtaa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaa jamaa yoo waan biraa waan gootan dadhabdanii taa'aati aamiin jedhaatu man du'aa'ii godhaa warra as jiru kanaaf Rabbiin barakaa si haa godhu jedhaa fi dubbii matan waan biraa dhabdan. Hayyee Hayaati itti fufi. Ayya ustaaz anillee 5000 abbaa manaa kiyya baan galchaa. Innillee hajaa qaba akka rabbaa hajaa isaa baasutti kadhadhaa. Anaaf ani ofirraa immoo 5000 nan kenna inshaallah walumatti 10,000 jechuudha. 10,000 Allahu Akbar Allahu Akbar Hayaat 10,000 jettii Rabbiin barakaa si haa godhu Hayaat keenya. Abbaa warraati irraallee ebbo akkana ebbo dubbiin toltedha. Ayya ustaaz. Abbaa warraa irraallee 5000 ofirraallee 5000 abbo jaalala ajaa'ibaa Rabbi jidduu keessan haa kaa'u. Ta addaan hin cinne laal ta wajjin arrii filatanii wajjin dulloomtani maal dulloomtanii miti akkasumatti wajjin bashannantan haa jennu malee alaa kulli haalin ta jaalala bareedduu Rabbi jidduu keessan haa kaa'u. Adda adda jirra akka rabbiin nagaa walitti nu naannessitutti du'aa nuuf godha inshallah. Ustaadan firraa egaa firraa ergee. Allahu Akbar kunoo ofirraa erge jechuu jira qarshii 30,000 kaliifaan Rabbiin barakaa si haa godhu Haashir. Allahu Akbar. Barakadhu Rabbiin Allahu barakaa siif haa Akbar. godhu. Hayyee. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waan ajaa'ibaa kun ammoo wallahi waan ajaa'ibaa dalage kunoo asuma taa'eetumaan asuma achi ergee Akkaawuntii laala. qaba. Akkaawuntii Itoophiyaatiin qaba. Nigdi baankiin ofirraa qaba. Eeywa. Akkasumatti anis waanuma akkasii takkaan jajjaaru jira. Building waan adda addaatti pilaan hedduu keessaan jira. Du'aa'iin atti godha. Qalbii keessan keessaan hin irraanfatina. Maal si irraanfannare du'aa'ii ka godhnu kanumaa Rabbiin si haa mijjeessu abboo wama yaadde duraa jechaatuman turre bar ati waa ati yaadde Rabbiin siif haa ta'u waan ati yaadinu Rabbiin siif haa ta'u jechaa jirra. Rabbiin barakaa si haa godhu abboo. Amiin, Waan ati yaadde amiin, sanii ol amiin. guddadhuutii mul'adhu abboo. Ee bakka xixiqqoo waan xixiqqoodhaami kun buildingii xixiqqoo hojjechuun naggaadee gurguddaa tujjaara gurguddaa warra mul'atu warra dubbatu Rabbiin si haa godhu. Duniyaa halaalaatiin Amiin. si haa fuudhu. Isin hunda keessanuu Rabbiin warra niyyattan asirra dhuftanii isa qofaa miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dandeettii isaatiin duniyaa keessan keessa barakaa isinii kaa'ee. Akkasumallee ammoo waan silaa sababaa jiruudhaa sana sababaa duniyaadhaa kan isinii mijjeesse Rabbiin duniyaadhaanillee isin hin rakkisini bakka guddaa isin geessellee isin haa mul'isu diinattillee isin haa ijaaru aakirattillee ammoo warra itti gaafatama jalaa bahu Rabbiin isin haa taasisu Rabbiin ol si haa fuudhu obboo tujjaara Rabbiin si haa taasisu akkasumatti walitti qaqqabi olumaa gadi walitti qaqqabi naggaadee ta'ime. Amiin. Amma faamiliin tiyya namni lama ol seenanii jiran mucaan duraatii fi mucaan boodaa sunillee faamiluma tiyya. Faamiliin tiyya narraa nafinaa na booda yaa warri as jala jirtan. Narraa nafinaa. Hayyee tole ol seensifnaa tole. Hayaati deebina Hayaat Rabbiin barakaa siif haa godhuuti jidduu keessan barakaa Rabbi isin jaalala Rabbi jidduu keessan haa kaa'u. Hisdii Rabbi jidduu keessan hin kaa'ini waan silaa hisdii ta'e Rabbiin jidduu keessanii haa kaasu. Ijji namaadhaa isin hin argin hisdii ammas ijji sheexaanaallee isin hin argin ijji jinniillee isin hin argini. Rabbiin barakaa isin haa godhu bultii keessan Rabbi isin haa tiksu ilmaan keessan ilmaan barakaa Rabbi isin haa taasisu. Akkasi Rabbiin barakaa si haa godhu yaa Hayaat teenya. Maal jette osoo waa dubbataa jirtu sirraa dhaabne. Ayya rakkoon qabu. Adda addaa irraa akka rabbi nagaadhaan walitti naannessitu du'aa nuuf godhaan inshaallah. Ayyee Rabbi walitti nagaan walitti isin haa fidu obbo bakka mijooftuutti bakka irra caaltutti Rabbi walitti isin haa qabu tamaa. Ayyee niyyadhaa yaa jamaa Biiftuu jirtaa yoo jiraatte dubbadhu. Assalamualaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ol seentee kaatee badde. Laa wallahi ustaazana gubbaa matti naf arge bar. Maaf ol seentere duuba? Laa ani ma hin gaddillee ni yadheen ture gin yaan wallahi akkasumaan gubbaatti of arge malee. 20,000 ni yadhee inshallah. Ammallee dingata gasi buusaati dingata jalatti of argi khalaas. Ayyee muutii qabadhu ta'i takkaa. Dingatuma kee jalatti of argitu maal goona resa. Bukhari jirtaa Bukhari dubbadhu yookaan Usmee Araarsu dubbadha namoonnuma isin mijjaa'e. Hayya Ustaaz, Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ani Ismaa'il Mahamad akkamatti dheengadda if qabeetiin jira 5000 biyyaan jira. Eywa. Du'aa nu godha, jazakumullahu khairan, waan gaariidhaati, du'aa nu godha akka galchinu, inshallah ni galchinu yoo Rabbi jee. Ka dura niyyatame galcha, Rabbiin barakaa isin haa godhuuti. Amma ka haarawaa barbaadu jirra. Warri dura niyyatan galcha, Rabbiin barakaa isin haa godhuuti taba. Amiin, amiin. Rabbiin barakaa isin haa godhuuti galcha. Allah yubarik fiikum. Hayyee, Naasir jirta? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ، جزاكم الله خيرا. يعني دعاء ما قدوا في وانا جدي مالي إن شاء الله أمتي وان كان كوردن جدي وربنا رزق أمو عمليتي إن شاء الله. Akkasi، جزاكم الله خيرا. Obboleewwan, Rabbi barakaa isin haa godhu. Namni keenya tabi'aatti waan qabata, waan qabate san galchuun nama tokko tokkorra ni ulfaata, nama Rabbi laafiseef malee. Warri waa qabattanillee waan qabattan galcha، جزاكم الله خيرا. Duniyaan tun yookaan isimatu nu dhiisee nu biraa deema, yookaan ammoo nutu dhiisee biraa deema. Namni guyyaa guyyaan akkaataa itti galu ka argaa jirtan kana, inshallah martuu qabadhaa, niyyadhaa. Yoo waan qabattan yookaan waan kennitan dhabdanillee as jala taa'ati karaa hedduun nu gargaaruu dandeessanii. من دل على خير كفاعله jedhanii, namarratti share godhuudhaan nama gara garaa khayri kan irratti affeeruu, ammas namootuma waa kennan kanaafiyyuu ghaybitti isa boodatti du'aa'ee gochuu fi as jirtanillee, warri gastirra galtanillee du'aa'ee gochuu fi as keessa teettanii manni kunillee immoo tap tap godhanii wanni jechuun waan kanarratti hirmaachuudha. جزاكم الله خيرا. Inshallah gadi bu'anii du'aa'ima gochuufi malee ammatti waan kana kennan jedhu inshallah. Hayyee, barakaatu, Rabbiin si haa barkachuu. Tamaam, Naasir, itti fufi. السلام عليكم، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baayiluu Balaachoo isa jedhudha akkaawuntiin. Ee, Baayiluu Balaachoo kan jedhu sani ee. Baayiluu Balaachoo ishee. Meeqa niyyatte? Ustaaz, galcheera. Birri 5000 galcheera kuna, ustaaz. Allahu akbar. Naasir, eeywa, birrii 5000 galchee jedha. Rabbiin barakaa si haa godhu, ammoo galchee jedha. Rabbiin barakaa si haa godhu. Akkuma amma Naasir jedhe kanatti isinii galtee akkaawuntii isa kana Baayiluu Balaachoo 1000 jedhee kan jalqabu kanarratti warri biyya keessa jirtan birrii 1000n, 2000n, wama dandeessanii 500n haa ta'uti irratti galcha. الله يبارك فيكم. Rabbiin barakaa isin haa godhuuti. Osoo nutti himne iyyuu galchuu dandeessanis warri biyya keessa jirtan. Oma harkaa qabdan jechuudha. Birri 1000n, 2000n, 500n, 100n haa ta'uti. Galchaa, oma wama walitti bu'eetu faayidaa qabaati. Isinii faayidaa hin qabne malee waa walitti yoo qaqqabamte faayidaa qabdi. الله يبارك فيكم. Hayya, Habiib Raggaasaa dhiseessaati. Inshallah Rabbi jedhe immoo ittuma fufa, ustaaz. Amma naa galeera, 5000 naa galeera amma, inshallah gara fuulduraatti fufa Rabbi jedhe. Ayyee, tole. Rabbiin si haa barakachiisu, barakadhu, tamaam. Rabbiin si haa barakachiisu, Naasir keenya, ol si oliin si haa deemu, duniyaa tan ta'e, duniyaa barakaa Rabbiin siif haa godhu. Ol deemtu Rabbiin siif haa godhu. Na dhukkuba, du'aa kadhadhaa, ustaaz. Rizqii cufaa hin qabne, ta madda qadaada hin qabne Rabbiin sitti haa banu. Madda qadaada hin qabne Rabbiin sitti haa banu. Akkuma ati dhuftee osoo waan tokko hin jedhin mee akkaawuntiin eessa jira jettee dubbatte kana, osuma ati hin beekne Rabbiin rizqii banaadha Rabbiin siif haa kennu. Rabbiin ol si haa fuudhu. Yaada muraada kan kedha Rabbiin si haa guutu. Hayyee, yaa jamaa, niyyadha. الله يبارك فيكم. Yaa Saarsi. Meeqa himatan, ustaaz, isaan amma inni ammaa meeqa jedha? 5000 galchee jiraayyu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam nagaa jirtu, ustaaz? Jira, alhamdulillah, fayyaa jira wallah. Anillee tasuma argee as goree, nama karaa deemaaru ammaaf wallaahi. Suma karaa deemtu Rabbiin rizqii sitti haa banu, hayyee. Laa, akkuma tasaadha akkanuma. Birrii 2000 ammaaf illee. Rabbiin si haa barakachiisu. Birrii yaa 2000 sitti dabarsa inshallah. Tamaam, Rabbiin barakaa si haa godhu, jaada murada kan kedhaa si haa guutu, waan ati yaadde olitti Rabbiin siif haa gahu, waan ati yaadde olitti Rabbiin siif haa gahu, diinaaf duniyatti illee Rabbiin ol si haa fuudhu. Ayyee, tole. Karaa sanillee Rabbi si haa milkeessu. Eh? Karaa deemaa jirtu sanillee Rabbi si haa milkeessudha. Karaa deemaa jirtu sanillee Rabbiin si haa milkeessu. Karaa deemaa jira hogguu jettu karaa baharaa kana baanta moo? Ani bar karaa deemaa jira jechuun karaa malee deemu qe'ee keessa deddeeman jechuun si haa bar. Ee, karaa baaraa kana amma bishaan seerra ce'eera, bakka hin geenne jechaaf inshallah. Eessa karaa Saudii kana dhufuu jirta moo Liibiyaa deemuu jirta? Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Karaa Saudii kana illee miti, karaa Omanii kana inshallah Rabbi yoo jedhe. Omaniin illee jiran Bahraan ce'an isaa. Baarumaan ce'anii Yamanima keessaan deemanii achillee. Hayyee, tole, Rabbiin si haa mijjeessu abboo, xiyyiitiin takka siin dhahin, miilli kan keen gufatin, si haa mijjeessu, rizqii bakka rizqii bal'oodha Rabbiin si haa geessu. Jabaadhu, atilleen sirriitti jabaadhu. Si iyyuu kaa waa kennani maal kennattaati silaa niyyama jechuudhaaf malee, yaa qaalii keenya, maal si iyyuu kaa waa sii kennani. Tan ofuma biratti hambifadhu, san wacee godhadhu, du'aa isii goonaati inshallah. Rabbiin si haa mijjeessu, yaada muraada kan kee si haa ga'u, niyyaa kan kee si haa ga'uuti. Rakkoon qabu, amma niyyadheera inshallah, wallahi rakkoon qabu, du'aa nu godha inshallah. Du'aa hin godhaaf, isin niyyateera ustaaza. Rabbiin, ayyee, tole, eega jette. Rabbiin si haa barakachiisu, ayyee yaasa, Rabbiin si haa Muraada barakachiisu. isaanii Rabbi isaa haa guutu bakka inni Rabbiin deemu. muraada kan kee si haa guutu, karaa kan kee karaa nagaa Rabbiin si haa taasisu. Bakka Tamam, khayrii isaa araarsoo qabu Rabbi jirta? isaa dhaabu. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Akkam jirtan ustaazota keenya qaqqaalii? Jirra, alhamdulillah, fayyaa jirtu isin? Alhamdulillah, jirra. Ayyee. Atis nu galmeessaa ya 10,000. Qarshii 10,000 jedhanii araarsoo jundiidha. Rabbiin isin haa barakachiisu abbo. Aamin. Rabbiin isin haa barakachiisu. Barakadha. Aamin. Duniyaa keessan keessa illee barakaa Rabbi isin haa kaa'u. Wanni tun barakaa kana isiniif kadhadhu beektanii, barakaa jechuu kanatu jecha xiqqaadhaa miti, beekaa. وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة. Nama garii beektanii duniyaa Rabbi itti kennee coggaarraa keessaa laaxeetiin fixa. Duniyaan qaba, qixxaa garbuudhaa nyaata. Minim. Duniyaa qaba, wanni inni nyaatu hin jiru, bakka shaayii itti nyaatu waan tokko, ummanni foon nyaata, inni ammoo raafuu nyaata. Duniyaa barakaa hin qabne jechuun isii tana jechuu. Tamaam. Ati duniyaan qabda garuu nyaachuu hin dandeessu. Ittiin qanani'uu hin dandeessu. Duniyaan qaba garuu miila hin qabu. Makiinaa isaadhaa oofachuu hin danda'u, namatu oofaaf. Duniyaan qaba, mana fincaanii seenuu hin danda'u. Bakka duniyaan qaba, duniyaa isaadhaa namatu itti fayyadama. Duniyaa barakaa jechuun, yaa jamaa, waan kadhattan keessatti anuu isinii dhaama. Jecha kana Ibnu Qayyim rahimahullahu ta'ala itti akeekanii wannaa keessatti isinii galtee jecha barakaa jedhu kana hin dagatina. Tamaam. Yaa Rabbi, waan barakaa qabu natti qabi waan jedhu kana hin dagatina, jecha kana kadhadha. Duniyaa bichaa yaa Rabbi naa kenni hin jedhina, sabsaabameetiin qixaata ta'a. Yaa Rabbi, duniyaa barakaa qabdu. Yaa Rabbi, haadha manaa barakaa qabdu. Jecha gabaabaa wanni guddaan keessa jiru. Tamaam. Rabbiin barakaa si haa godhu araarsoo keenya. Duniyaa barakaa qabdu Rabbiin sitti haa qabu. Waan ta ol deemtu, ta ammas ammoo namaallee geessu, ta gosallee geessu, ta bakka hunda geessu Rabbiin siif haa kennu. Ammas ammoo diinaaf duniyaatti illee Rabbiin ol si haa fuudhu. Islaamummaa keessatti illee iimaanaa fi taqwaa isaatiin, sodaa isaatiin Rabbiin onnee kan keedhaatiif qaama kan kee guutuu Rabbiin siif haa guutu. Rabbiin barakaa siif haa godhu siin jenna. Rabbiin barakaa si haa godhu. Hayyee, galatoome araarsoo keenya. Nama kana nu godha, imaana kana beektaa wanni guddaan. Hayya, tole, inshallah Rabbi si haa barakachiisu. Akkasiiti yaa. Imaana Rabbi si haa guutu, yaada muraada kan kee Rabbiin si haa guutu. Jala kana jidduudhaan beesti Ramzii Carcar jedha. Qarshii 10,000 niyyadhee jira jedha. Garuu yaa beesti, daddaaftee galchuu barbaachisa malee, dafiitii galchi haga dandeessee. Akkaawuntii Khalid qofti maxxanse gahaadha, obboleen keenya jala maxxanse namni tokko qofti maxxansu. Kunoo Khalid maxxansaa jiru. Screenshot fudhadhaa taa'aa. Aywa. Sahih. Akkas. Aywa, akkasi Khalid maxxansuu jira, namni biraadhaan maxxansinaa dhiisa. Khalidin qofatti dhiisa haga yeroo gabaabaatiif. Raamziin qarshii 10,000 niyyadhee jedha. Rabbiin si haa barakachiisu yaa Raamzii keenya, Rabbiin si haa barakachiisu. Daddafiitii galchi malee, atilleen warri niyyattan kuni niyyaa keessan daddafaati, osoo isinirra hin turre. Osoo wanna hin jenne, osuma mirqaana qabdan kana galchumatu isinii gaari. Yookaan niyyattanii bilaashuma sobdanii, nullee sobdanii, ufillee sobdanii haftanii jechuu gaafa san. Ofirraa galchaa waan niyyattan san, Rabbiin barakaa isinii haa godhuuti. Tamaam. Ayyee, itti fufaa. Eenyu jira mee? Habiib haa ta'u, Keebeek haa ta'u, Zamzam dubbadhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyee, kaleessa sideen si ergadheen dadhabina seensisuu diddanii. Allah Allah. Dhiifama guddaa, anuu uummata irraa bakka bu'ee si gaafadha. Inshallah, rakkoon hin jiru. Inshallah $100 nan erga inshallah boru. Maasha Allah, Maasha Allah, Allahu Akbar. Maasha Allah, $100 jechuun taqriiban 16,000 naannoo sana fakkaata. 600,000 geetti gabaa wannaatitti. 16,000. 15,900 wayiidha. Akkasa. Ee, 500,000 fi 15,000 wayii akkas naannoo sanii. Rabbiin si haa barakachiisu, Habiib Raggaasaa. Ee, Rabbiin si haa barakachiisu, barakadhu, ol deemi. Duniyaa kan kee keessa taafte keessa barakaa Rabbiin si haa kaa'u, diinaaf duniyatti illee ol si haa fuudhu. Yaada muraada kan keedha Rabbiin si haa guutu. Waan ati niyyatte olitti Rabbiin siif haa ga'u. Barakadhu, Rabbiin barakaa siif haa godhu. Tamaam, itti fufaa yaa jamaa. Namoonni niyyattan, namoonni as jala jirtan ammoo hin bahina, aamiin jedha. Nama as taa'ee du'aa'ii kadha, nama as taa'ee niyyatu kanaaf ammoo du'aa'ii godhaafi. Allahu yubaarik fiikum. Tamaam, itti fufaa. Ummata keenya, wallahi sila akka garee shahaadaa ummanni jechuun namni ikhlaasan mara Rabbi nu haa kennu. Akka ummata kaafiraatiif silaa miidiyaa irra iyyuu baannee waan baanee waan kana godhaa jechuu qabnu miti. Ufii waan namni tokkootu waan kana godhuu qabu ture. Uummanni wallahi dhugaa keessa. Uf tuffata Uummanni malee. kufrii facaasuudhaaf jecha, yaa abboo, miidiyaa kophatti dhaabee Wallahi. waldaa kophatti ijaaree, pheenxee akkanatti iyyitu kanaa fi gabbaatii iyyaa jedheeni, Yesuus Waaqa jedhaatii iyyaa jedheetiin, nama tokkichatu miidiyaa dhaabeetiin miidiyaadhaan lallabaa jedhaan, nama tokkichatu waldaa dhaabee waldaa guddaa kana keessaa iyyaa jedhee raajota kana waan jedhan kana keessatti iyyisiisa. Laakiin nuti maal goona ree? Isaa hawaasa keenya akkanumatti fe'anneetumaan deemna jechuudha. Inshallah inuma hubatan fuulduratti yoo Rabbi jedhe, inshallah biiznillah suutumaan galaafi. Tuniyyuu amma duraan hin jirtu, tanuma akkanumatti suutumaan tiratee tiratee galaafi jechuudha malee hawaasni keenya hubannoo jabaa isa barbaachisa. Hubannoo jabaa. Mucaa Bakka bu'aan tokko qabnetti kennataati mucaa afaan Amaaraa tokko ka duraan akkana waa Islaamummaa waa arrabsu tokko beekta, suuqiin wannaa irra dhuftee bilaaniidhaan irraa cabsani. Muslimoች ናቸው እንደዚያ Muslimootatu itti godhe jedhanii gara miliyoona meeqaa guuraniif. Mucaa tokko ka Usaamaa wajjin wal mormaa ture tokko yaadattanii? Eeywa, mucaa tokko birrii guuraafi turan gurbaa tokkoof. Mucaan sun akka malee nama Islaamummaatti gad dhaabbate, nama wannaati, nama akka malee badaadha wannaa. Mucaa san suuqii silaa pilaanii dhufee wannaa godhee Muslimoች ናቸው እንደዚህ ያደረጉበት jedhanii pilaanii gara miliyoona meeqaa guuraniif. Isaan akkas. Eeywa, akkas yaa jamaa, Waan nama isinii dhuunfaa galtee silaa nuti morkanneeti waan guddaa dalaguuyyuu qabna. Wallahi waan guddaa dalaguu nu barbaachisaa. Namni 300 asirra jirtan kun namni tokko jalaan deeminaa, tokkoon tokkoon keessan yoo Rabbi isinii laaffisee 1000 tokko. Hawaasni keenya beektanii hawaasa xiqqoosi hubannaan nu hin hanqata. Akka walii galaatittu waan morkaa irratti osoo Amaara ajjeesuu jirraati, koottaati birri kenna, kun Amaara injifachuuf jennee Amaara tokkicha achi kennee asiin Oromoo tokkicha as ga'an bari inni hambifatu. Ammoo tana walitti qabee, waan qabe walitti qabeetiin, ka Ameerikaa jiru, ka maal jedhu, leenca binnaa Amaara injifachuu jirra jedhaniiti asirraa dannasanii maal godhan. Laakiin waan kheyriidha, waan kheyriidha hojjedhaa hoo jedha, waan wayiidha, waan bu'uura qabu. Yaa jamaa, wanni kun waan amantiiti. Sanuuyyuu ammoo waan amantii keessaallee masjida ijaaruun inuma jira. Quraan machimannaa keessatti eenyu kana biyya keessatti inuma jira masjida ijaaruun. Wanni kun waan tsitsiriiti, fuulduratti ammoo akka achi tarkaanfannu jechuu jira. Namni waan dhuunfaadhaati miti wanni kun. Tamaam, dhaabbata kana dhaabnee fuulduratti achi tarkaanfannu jechuu jira. Namni keenya hin hubatu malee akkasitti. Osoo amma waan Amaaraa fakkeenya Ustaaz bakka Ustaaz Arab kana Amaara wayiidhaa achi kenne, Amaara kana wajjin wal arrabsine, amma kana kunoo Amaarri akkasiidha, Oromoon gaallaadha, Amaarri nafxanyaadha sun jenne asumatti wal arrabsine. Yaa Oromoo, dhaabbadha, Amaara kana injifachuu jirra. Ila kunoo Amaarri nu cabsu, Amaarri akka nu injifanne osoo jedhee, amma asii iyye, ka qabu leencaan, kaan sareedhaan, kaan dullaadhaan, kaan maaliidhaan guutuun isaadha yaa'ee dhufa. Garuu kan akkana kun uummata Muslimaati, beekadha. Ijoollee Muslimaati wallahi irra caalatti. Ka waan kana irratti akkanatti hirmaatu ijoollee Muslimaati. Laakiin bakka kheyriidhaa takka osoo hojjedhaa wagguu jedha, namoota xiqqoo si hanqinni jira hawaasa keenya keessa. Sunis ammoo doyinummaadhaaf natti hin fakkaatu, hubannaa hin qabne uummanni keenya. Hubannaa hin qabu uummanni keenya. Wallahi hubannaa hin qabu. Haga uummanni kuffaaraadhaa kun hubannaa qabu. Yaa jamaa, uummanni kufrii irratti bobba'u kuni dhaabbata meeqa ijaaree isinii galte, waldaa abbootii qabeenyaa Pirootestaantiidhaatu jira beektanii, wangeelaa. Waggaa waldaa abbootii qabeenyaa ka seeraan kaa'amee Itoophiyaa keessatti irratti hojjetantu jira. Keenya immoo tokkochi wayiidha, makiinaa takkatti wayii bareedduu wayii bitate, Facebook irra baasee ittiin kun makiina tana qaba jedha. Achi boodaan ammoo kanarratti wal arrabsan, kun keenya jedha, kun ammoo asiin maal. Uummata rukutamaadha keenya haga sila. Rabbiin keenya fuulduratti achi nu hasiisu malee. Tamaam. Uummanni bar yoo xiqqaate, yaa jamaa, waan amantii lallabuu irratti ummannummaa nama pheenxee jennuun kan haga xaarii isaaniitiif bar hin nejjaaneeyyu, wallahi hin nejjaaneeyyu. Ummanni pheenxee jennuun kuni. Haga xaarii isaaniiti yoo xiqqaate chaanaala 70 ol qaban Itoophiyaa qofa keessatti, afaan Amaaraa, afaan Oromoo kana wajji wal dabalatee jechuudha. Chaanaala amantii ufiitii ka ijoollee daa'imman giddiidhaan dhageessisan. Giddiin funyaan si uranii. Chaanaala 70 jira jechuun bar Itoophiyaa keessatti ati giddiin dhageeffatta jechuudha bar taqriiban. Televizyiina kan kee keessatti chaanaalli 7 8 yoo jiraateeti kan kee keessa giddiin bu'a. Gaafa bu'eetiin jedhe ati dirqama kan kee dhageeffate. Yesuus geetaa no beqa giddiin si dhageessisaa jechuudha. Mana keetti daa'imman kan keetitti dhageessisaa jechuudha. Nuti ammoo muslima bira koottume. TV'n tokkochi ka amantii lallabu hin jiru. Gadi dhaabee aqiidaa amantii afoo dhaabbatee deebii amantiidhaaf kan kennu TV'n tokkochi hin jiru Itoophiyaa keessa. Isinii galte? Dadhabinna eenyuuti isaa? Eenyuun komattan? Eenyuun komanna? Pheenxee komanna? Pheenxeen amantii ofiitii hojjette maal mootummaa komanna laa? Isinii galtee? Isaan komannaa miti, ufii keenya of komanna, nutu dadhaboodha akkas. Nutu dadhaboodha. Dadhabinna ufitti fudhachuun kun dirqama ta'a. Kanaafuu dadhabbina namni ufitti argeetiin jedha ammoo hin jabaata. Rabbiin barakaa isin haa godhu, niyyadha. Aga dandeessaniin niyyadha. Rabbiin barakaa isin haa godhu. Gara deebina hayyee daqiiqa sa'aatiin kiyyallee na jalaa dhumu jira. Insha Allahu ta'ala. Namoonni as jirtan ammoo hin bayinaatii wanna jedha tamam. Hayyee itti fufaa ya jamaa. Asumaanuu warri Kanaadaa fi Ameerikaa keessa jirtanii, warri galchuudhaaf maallaqa galchuu barbaaddan, maallaqa Kanaadaa yookaan Ameerikaa irra naanna'itanii Itoophiyaa irraa isin erguun hin danda'a. Direct amma isin naquu hin danda'a. Odoon laffaanee maallaqa yookaan e-transfer naa gootanii yookaan PayPal naa gootanii isinii galchuun hin danda'a. Sharafa yeroo ammaatiin jechuudha. Hin rakkatinaa. Boruu galchinaa, iftaan galchinettanii yaadda'inaa. Right away isinii galchuun hin danda'a. Okay, Hanga kunoo fedhe haa Khaliifaan guddatu, hanga akkana fedhe jedhe haa dhageessan. Ka Jarmanii illee irratti erguu dandeettu, rakkoo qabu inshallah. Anis kana Tamam. yeroo Zamzam jirtaa, dubbadhu. Reference barreessaa, warri Jarmanii jirtanis barakallahu fiikum, anarra walii qabuu dandeettanii amma automaatikuma galchachuu asuma baankii jedhanis sa'aatiin qabina, barakallahu fiikum, yeroo hin qabnu, guyyaan guyyaa boriiti. Wanni kun durillee ifaajee teessanii namni yookaan an dhuunfaan, awwal dhuunfaan, hashir dhuunfaan, wanni namni dhuunfaadhaan of hin jiru, wanni kun waa walii itti baara. Nama Kanaadaa 100 meeqa ta'a jiru san naa galchaa. Kanaadaa 100 meeqa ta'a jiru Ustaaza, san. sagaleen kee hin jiru Hayyee moo? Zamzamtu naa dubbattume jidduudhaan hayyeen galchina galchaaf yaa jamaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaaza, anillee 10,000 nan galcha inshallah. Rabbinaa ta'e. Allahu akbar, Allahu akbar. Rabbiin si haa barakachiisu Zamzam, barakadhu, Rabbiin si haa barakachiisu, diinattillee duniyattillee Rabbiin ol si haa fuudhu. Diinattillee duniyattillee Ustaaza, Rabbiin ol si haadha haa kan koo waggaa dheeraa na jalaa dhufuu baatudha dhiifama. Maal jette? Haadha kan waggaa dheeraa na jalaa. Maal jette yaa jamaa? Maal jette Zamzam? Ustaaza. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haadha kiyya yeroo dheeraa na dhukkubaa, du'aa'ii naa godhaa jechuun deemte. Ayyee, eywa. Rabbiin haadha kan keedha si haa caafiyu. Haadha keedha Rabbiin si caafiyu. Caafiyaa tamaama Rabbiin si haa kennu. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما يا أرحم الراحمين، شفاء لا يغادر سقما يا أرحم الراحمين. اللهم اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادرها يا أرحم الراحمين. يا ربي atiin dandeessaati yeroo gabaabaa keessatti dhibee isiitti jiru san, dhibee haadha isiitti jiru san, yaa Rabbi irra caafe, yaa Rabbi irra caafiin, yaa Rabbi fayyaa guutuu kenniif, fayyaa ebelee hin qabne yaa Rabbi kenniif, fayyaa ebelee hin qabne yaa Rabbi kenniif. Rabbiin si haa barakachiisu, sillee kaadha kan keetiyyuu yaadatte. Rabbiin haadholee keenya warra dhukkubsatan guutuu isaaniitu Rabbiin afiyaa haa kennuuf, warra rakkatan guutuu isaaniitu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rakkoo keessaa haa baasu, warra cinqaman cinqaa isaanii keessaa Rabbi isaan haa baasu. Tamaam, hayyee barakadhu Zamzam keebeek dubbadhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan birri 10,000 qabeera. أيوة، كيبيك. Inshallah. Mucaa أيوة. Keebeek Rabbiin si haa barakachiisu. Keebeek keenya qarshii 10,000 nuuf qabe, innilleen qarshii 10,000 nuuf qabe. Rabbiin si haa barakachiisu Keebeek. Rabbiin yaada muraada kan keedha siif haa guutu. Waan ati yaadde olitti Rabbiin siif haa ga'u. Haja yaada muraada kan kee olitti hajaa kan keedha Rabbiin siif haa xumuru. Barakadhu, ol deemi. Diinaaf duniyatti illee Rabbiin si haa ijaaru. Diinaaf duniyatti illee Rabbiin si haa ijaaru. Hayyee, tamaam, itti fufaa yaa jamaa, itti fufaa, sa'aatiin keenya illee deemutti jira. Isaa gootan bakka akkana wal baratu wayya. Namni akka. Sooree jirtaa? Screenshot godhadhaati akkaawuntii kana qabadha. Hayyee, dubbadhaa warri seentan. Eebbisaan dhageeffatu, eebbisa dubbadhu. Sheekota isin dubbadha. Sooree, dubbadhu. Assalamu alaikum ustaza. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaza, jazakumullah khairan, rabbi jazaa keessan jannataan isin haa kafalu. Anilleen birri 5,000 galcha insha Allah ustaz. Hayyee, barakadhu, Rabbiin si haa barakachiisu. Diinaaf duniyatti illee Rabbiin si haa ijaaru. Yaada muraada kan kee olitti Rabbiin siif haa ga'u. Yaada muraada kan kee olitti Rabbiin siif haa ga'u. Waan ati yaadde olitti Rabbiin siif haa ga'u boo. Barakadhu, Rabbiin si haa barakachiisu. Hayyee, tamaam, niyyadha yaa jamaa, itti fufa. Aishaa jirtaa? Ashitti. Ustaz, assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyee ustaz, anillee birrii Itoophiyaa birrii 6,000 kenna, achi boodallee itti dabaladha inshallah. Hayyee, ammatti kennita moo boodatti kennita kana 6,000? La, boruun erga kana inshallah, achi booda immoo itti guuttadha. Aga 20,000 ga'utti ni kaffala inshallah. Hayyee, Rabbiin si haa barakachiisu boo. Hayyee, miskiinummaa uummata keenya keessa hin hambiste laa, hin hambifne wallahi, hundi keessanuu dureessa. Warri hin kennatin illee isin uf hin laalina. Nuti kennachuu dadhabne hin jirin, kunuu akka waan kennitaniiti. Du'aayi kadhadhaa taa'ati, yaa Rabbii warra kenne kanaaf kenni jedha. Rabbiin malaayikatu isiniif kadhata, isiniif ammoo walaka bilmithli jetti malaayikaan. Sanii olitti argattaati. Ashittii teenya, Rabbiin barakaa si haa godhu, yaada muraada kan kee Rabbiin si haa guutu, diinaaf duniyatti illee Rabbiin si haa barakachiisu. Akhiratti illee nama salphatuu miti, nama milkaa'u Rabbiin si haa taasisu, imaana Rabbiin si haa Ustaaz, guutu. warra kiyyaafillee du'aa naaf godhaa. Warra kan kee guutuu Rabbiin tika ofii keessa haa jiraachisu, tama. Musliimaa miti. Eywa. Aamin aamin, akka itti naaf Rabbiin naa taasisu. Rabbiin islaamummaa keessa karaa gabaabaadhaan hubachiisee Rabbiin islaamummaa keessa si haa seensisu. Maatii kan kee guutuu islaamummaa siif haa qabsiisu. Allahumma hdihim ya Rabb. اللهم اهدهم، اللهم اهدهم، أنت الموفق يا رب العالمين. اللهم وفقهم للهدى. Qajeeluma yaa Rabbi isaan waffaqin, yaa Rabbi qajeeluma isaan waffaqin, yaa Rabbi qajeeluma isaan waffaqin, yaa Rabbi qajeeluma isaan waffaqin. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Hayyee, mushkilaan kun maali bro? Jazakumullah khairan ustaaz, galatooma. Hayyee, barakadhatillee. Mushkilaa jirtaa? Warra koomentillee barreessa, Aadam Alii tokkollee jala kana. Adam Ali 2,000 jedha, barakadhu Adam Aliidha, Rabbiin si haa barakachiisu, tamam. Tokkollee 5,000 amma galcha jedhee barsii galcha jedhee ture. Barreessa, Abdi jirta, Abdi Musa. Hundi keessanuu Rabbi isin haa barakachiisu, warra jalarra niyyachuu jirtan. Hayyee, tamaam, mushkilaa jirtaa? Assalamu alaikum. Yes, nin jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Abboo, mushkilaa Rabbi sirraa haa kaasu. Amiin, wallahi mee maqaan keessan kun baay'ee namatti tola, gareen shahadaa kana Rabbiin nu haa godhu isin wajjin. Mushkilaa akka Rabbiin nurraa haa kaasu, mushkilaa garaagaraan qabaan illee dhugaadhumatti baay'ee du'aayii salaata booda nama islaamaa hunda keessan irraa barbaada. Garee shahadaa kanaaf insha Allah 20,000 amma kan isin galcha, akkaawuntii naa barreessa. Ammoo isin erga insha Allah, baay'een du'aa isin irraa barbaada. Aboo, بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Abboo, obboleessa keenya kana haajaa isatti jirtu Rabbii keenyatu beeka. Wanni isa dhibde illee Rabbii keenya, waan isa dhibde, waan mushkilaa isa ta'e Rabbii keenya beeka. Haajaa isaa dhaasani yaa Rabbii keenya, dandeettii keetiin wanni si dadhabsiisu tokkollee hin jiru. Wanni si afoo dhaabbatu tokkollee hin jiru. Haajaa isaa dhaasan yaa Rabbi nuu baasi. Waan isa rakkisee jiru san yaa Rabbi. 50,000, 50,000 naa godha insha Allah, 50,000. Allahu Akbar. Aye, Allahu Akbar, Masha Allah, Rabbiin si haa barakachiisu abboo. Eywa, bismillah. Haajaa isaa san yaa Rabbi baasiif. Waan inni yaade sanii olitti. Waan inni yaade olitti, akkaataa itti naa hiikamti jedhee itti yaade sani olitti, yaa Rabbi haajaa isaadhaa baasiif. Waan inni itti yaadeetiin naaf taati jedhe, karaa kanaan naa haa taatu jedhe sani olitti mushkilaa isaadhaa irraa hiikiitii karaa bareedaa irratti yaa Rabbi qajeelchiif. Jireenya isaadha jireenya mushkilaa osoo hin taane, jireenya rakkoodha osoo hin taane, jireenya bal'inaadha yaa Rabbi taasisiif. Karaa gabaabaadhaan, karaa inni hin yaanneen, karaa inni naaf ta'a hin jenneen, yaa Rabbi asii isaaf ta'i, yaa Rabbi isaaf ta'i, yaa Rabbi isaaf ta'i. Rakkoo isatti jirtu, deenii isatti jirtu, cinqaa isatti jiru guutuu situ beeka, keessa isaadhaa nuti hin beeknu. Atuu beektaa yaa Rabbi, waan isa rakkise, waan naaf hin ta'u, naaf ta'a, naaf hin ta'u jedhee garaa irraa murate hunda akka isaaf ta'u yaa Rabbi taasisiif. Yaa Rabbal Aalamiin, yaa Rabbal Aalamiin, yaa Rabbal Aalamiin, yaa Rabbal Aalamiin, yaa Rabbal Aalamiin. اللهم يسر له فإن كل أمر عسير عليك يسير. اللهم يسر له، اللهم يسر له فإن كل أمر عسير عليك يسير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت تجعل العسير سهلا يا رب العالمين. يا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل، سهل له الأمور يا رب العالمين، سهل له الأمور يا رب العالمين، سهل له الأمور يا رب العالمين. Obboleewwan keenya warri rakkoon garagaraadha bakka biraatti jirtu, warra asin dura niyyatu, warra niyyaa waan niyyatu dhabee rakkate, hunda isaatu, hunduma keessa rakkoo isinitti jirtu Rabbi keenya beekaa. Ka deeni isinirra jirtu, ka rakkattanii waan nyaattan dhabdan, kan mana kiraa dadhabdan, ka bakka jirtanii hojii dhabdan, Rabbiin keenya hunda keessanuu quba isin qaba. Rakkoo isinitti jirtu Rabbi isinirraa haa kaasu. Rakkoo isinitti jirtu Rabbi isinirraa haa kaasu. Rakkoo isinitti jirtu Rabbi isinirraa haa kaasu. Waan isin niyyattanii olitti Rabbi isinii haa ta'u. Karaa isin hin beekneen Rabbi jiruu teessan haa jijjiiru. Karaa isin hin beekne Rabbi jiruu teessan haa jijjiiru. Xaa'aa isaa irratti Rabbi isin haa tiksu, imaana Rabbi isin haa guutu. Akkasii goobazii keenya, atillee Rabbiin yaada muraada kan keedha waan ati yaadde olitti Rabbiin si haa guutu insha Allah. Atilleen ammoo jabaadhuuti Rabbii kan kee kadhadhu, keessattuu du'aayii tana qabadhu, du'aayii takka Rabbitti dhiifadhu niyyaa kan kee guutuudhaan waan itti deemtu sani, yaa Rabbi situ harkaa qaba, dhugumaan ati harkaa qabda jedhiitii isatti gati. Tokko isatti gati hogguu siin jedhu sababaan dalagin jechuudhaa miti. Sitti dhiise, yaa Rabbi situ olii gad oofa waa hunda isaatu, waan kheyrii naaf ta'u atin beektaati, waan kana godhi jedhi. Tamaam. Ati ammas ammoo lammaffaadha du'aayii kana qabadhu jabeessiiti: Allahumma laa sahla illaa maa ja'altahu sahla wa anta idhaa shi'ta taj'alu al-asiira sahla. Allahumma laa sahla illaa maa ja'altahu sahla. Yaa Rabbi, wanni ati laaffiste malee wanni tokkollee wanni laafu hin jiru. Wa anta taj'alu idhaa shi'ta taj'alu al-asiira sahla. Waan ati laaffiste, waan yoo barbaadde ati waan jabaatu hunda laafa taasifta. Sahil alayya, narratti laaffisii jedhiitii Rabbi kan kee kadhadhu. Wallaahi sii fura Rabbi. Haajaan kan kee haga feete haa jabaattu, haga feete maalaan mushkilaa feete keessa maan bu'in, yeroo eeggata malee inuma sii fura. Garuu wanni guddaan tawakkula. Tawakkula hogguu siin jedhu, tawakkula afaaniin namni Rabbi sirratti dhiise jedheetiin waan biraa dalaguudhaa miti. Qalbii kan kee olii gadi hin qoodin, yaa Rabbi sitti dhiise, dubbii tana situ hiikuu danda'aami, ati naaf hiiki jedhi, Rabbi kan keetitti hirkadhu, erga sani sababaa dalagi, wallaahi ni furamti abada. Rakkoo feete man ta'in inuma furamti. Rabbiin kiyya siif haa furuuti, tanuma Rabbiin si haa barakachiisu, hayyee tole. Akkaawuntii eessarraa argadha? Jalatti maxxansuu jiranii, screenshot godhiiti qabadhu, jalatti maxxansaaf yaa jamaa, Kaalid Abdoodha. Ka Kaalid maxxansu kana? Ee, ka Kaalid maxxansu san, isa san screenshot godhi qabadhu. Inshallah ammoo ani argaalee. Ayyee tole, barakadhu, Rabbiin si haa barakachiisu. Ayyee tole, Aadam Aliidha, maal jette? Khadija si dura seene, qoyme Khadija tas ture. Ijoollee shabaraa kana madaami tullee gurra qabee olii gad oofamee, qoyme. Isin madaamiin qabdaniiti, ijoollee shamaraa kana garaa nama nyaata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Osoo madaamiin qabdee olii gadi oofin dura irraa haa dubbattu jenneeti. Tamaam. Ee, dhugaa keessan ustaaza, jazakumullahu khairan, Rabbi isinirraa haa jaalatu. Wallahi baay'ee tokko nu boonsitanii, Rabbiin immoo ammallee duniyaa fi akhiratti Rabbi isin haa milkeessu inshallah. Anillee mootiyyuu samoona inshallah hin galcha, birrii 4200 Itoophiyaa nan galcha. Of duraafillee mootu wajji jirra, isin bira jirra inshallah, du'aa nuu godhaadha. Rabbiin si haa barakachiisu, barakadhu, yaada murada kan keedha siif haa guutu. Yaada muraada kan keedha siif haa guutu. Waa hunda keessatti Rabbiin si wajjin haa jiraatu. Rabbiin haadha tan teessanillee Xiqqoo isii faaran qabani du'aa inaa godhaaf nyaadha. Rabbiin isaan haa aafiyu, aafiyaa guutuu Rabbi isaanii haa kennu, gaflaa isaanii jirtu Rabbi irraa haa kaasu, fayyaa ebelee hin qabne Rabbi isaaniif haa kennu, yaada muraada kan keellee Rabbiin siif haa guutu, diinaaf duniyatti illee Rabbiin si haa ijaaru. Tamaam. Hayyee tole itti fufaa.